Si yaadee, si yaadee, haadha too si yaadee, qaamaaf qalbii tiyyaan si arguuf rarraati. Yaada kan keetirraa mataan na maraati. Of biraa si dhabee bineensi na nyaate. Ilaalee si arguu si yaamuun awwaattu. Na biraa fagaattee iddoo ati jirtu. Onneen too na goydee osoo si dheebottu. Aayyoo too hedduun si dheebodhe. Osoo lubbuun jirtu si hawwuun mudadhe. Dirqama jiruutiif kan sirraa fagaadhe. Qaamaan fagaadhullee yoomuu sin irraanfadhe. Jiruu haadha ormaa waa hedduu hubadhe. Beelayus dheebodhus garaa koo hidhadhee yeroo si yaadadhus imimmaan haqadhee yaa Rabbi yaa Allah ani si kadhadhee harmee too naaf eegi ani sitti kennadhee umrii naaf dheeressi adaraa si kadhee anuma wal garra yoo fayyaan jiraadhe inuma wal garra yoo fayyaan jiraadhe. Si yaade harmee too tiruu too yaa onnee na duraa mul'atta guyyaa gargar baane ofitti na qabdee imimmaan harcaafne Rabbiin naaf kadhattee bar hin irraanfanne. Wallaahi harmee too kan sin daganne takkaa sin daganne halkan guyyaa booyus waa sin irraanfanne. Hadaraa harmee too akkanatti hin mufanne. Fidaa kee haa taatu lubbuu too siif kenne. Kun waadaa kan kooti kan yoomuu hin daganne. Akka namaa duunee jiruun gargar baanee hin duune ni jirra akka sin obsine. Hadaraa yaa Rabbi ani sitti ol kenne lubbuu haadha tootii akka hin fudhanne dheebuu hedduu qaba akkana hin qaanfanne. Osoo arguuf hawwuu akkana hin seenessine. Osoo isiin argin anis akkan duune si kadha gooftaa koo akkana hin dinne. Imimmaan koo kun akka lafa hin buune naaf godhi aayyoo too shamarran jannataa tiyyoomu hin dulloomne. Naaf godhi aayyoo too shamarran jannataa tiyyoomu hin dulloomne. Yaa harmee too haadha too aayyoo too yaa haadha na deessee booyuuf na sossobda ofirra na keettee na guddisuuf jecha olii gadi tartee beelaa fi dheebuunaas na wajjin rakkattee hundumaa naaf taatee kan asiin na geette san hundaa yaadadhee garaa koo gubate. Harmee too dhiifama anatu si dide jiruu biyya ormaa sirraa na sossobdee osoo na kadhattu imimmaan lolaastee didee si harkaa bahee jiruu biyya ormaa gaarii natti fakkaatee. Ani deemuuf kaanaan akkana naan jette na biraa hin deemin ilmoo too na gattee. Anatu siif guuta waan ati barbaadde narraa hin fagaatin dhala koo naan jettee na jalaa rakkatta yoo narraa fagaatte. Eenyutu si arga waan ati mudatte hadaraa hin deemin ilmoo koo na gatte. Ani didee kaanaan imimmaan harcaastee akka daa'imatti mataa na qaqqabdee deemi kaa naan jette Rabbiin naa kadhattee garaa ofii sabbataan shab gootee hidhattee imimmaan haqataa na biraa deebite. Garaa ofii sabbataan shab gootee hidhattee imimmaan haqataa na biraa deebite. Amma argee jira hundumaa hubadhee jiruu biyya ormaa waan meeqa mudadhee halkan guyyaa yaada mar'imaan gubadhee nama haadha malee dhalate fakkaadhee. Kunoo amma arge harmee too dhugaa kee imimmaan lolaasee yaadadhee jecha kee na duraa mul'ata imimmaan ija kee dhiifama naaf godhi harmee hadaraa kee. Anumatu didee gorsaa fi jecha kee seenaa natti tahee na kadhachuun kan kee. Anumatu didee gorsaa fi jecha kee seenaa natti tahee na kadhachuun kan kee. Harmee too sin jaaladha. Sagaleedhaan kan qopheesse ana Saliim Umar. Yaa ayyoo ayyee yaa ummii yaa ummaa waan dabareef afaunaa dhiifamaa hundumaa dhiifamaa hundumaa. Yaa ayyoo ayyee yaa ummii yaa ummaa waan dabareef afaunaa dhiifamaa hundumaa dhiifamaa hundumaa. Waan kana naa biti jeensitti booyaa. Ummii ummaa. Kursatinaaf laattus awwa hin dagayaa. Ummii ummaa. Gaafa san anjoollee hin beeku takkaallee. Ummii ummaa. Sammuun toon bilchaanne qooda keen hubanne. Ummii ummaa. Yerootiin yaamtus si jalaan awwaanne. Ummii ummaa. Seenaan gaafa ijoollee awwaan irraan baane. Ummii ummaa. Ani mimaaroobsee dhiiga si boochiisee. Ummii ummaa. Rabbi rahmata isaan adanuu badhaasee. Ummii ummaa. Ummi ummaa maami maamaa badii ijoollummaa hunda dhiifamaa. Ummii ummaa. Maami maamaa. Badii ijoollummaa hunda dhiifamaa. Yaa ayyoo ayyee yaa ummii yaa ummaa waan dabareef afaunaa dhiifamaa hundumaa dhiifamaa hundumaa. Dallantinaa loltee deebitee gaadditee. Ummii ummaa. Artiiwlee naa dhaantee laalatti naa naatee. Ummii ummaa. Waan ati hin dandeenye meeqaan si baachise. Ummii ummaa. Guyyatti tarmeeqaan ayyoo si naasise. Ummii ummaa. Halkan hirribarraa meeqaan si daammeessee. Ummii ummaa. Lubbuu du'aan geesse guddisha naa deesse. Ummii ummaa. Lubbuu du'aan geesse guddisha naa deesse. Ummii ummaa.